Ashama harka fuunee kam jirtu hordoftoota AGM nageenya rabbii bakka jirtan maratti si waliin haa ta'u jecha oduuleewwan biyya keessaa fi addunyaalessaa qabannee dhufneerra. Oduuleewwan simbiraan geenyu keessa poolisoonni ajaja mana murtiin hidhamtoota gadhiisan sadii hojiirraa dhaabsifaman. Magaalaa Sabbataatti namni farda sooqaloo harkatti qabame to'annoo jala oolfamuu qajeelchi poolisii magaalaa Sabbataa himee jira. Mootummaan naannoo Tigraay mariin waloo hunda hirmaachisuun gaggeeffamu yoo ta'e filannoo gaggeessuu irratti akka cichu pirezidaantii itti aanaa naannichaa Dr. Dabratsiyoon Dabramikaa'el ibsanii jiru. Bal'ina dukanas qabanneerra. Vaayirasiin koronaa akka hin banne akeekame. US Chainaan qorannoo coronavirusii na jalaa hatte jechuun himatte. Haga xumuraatti nu waliin ta'a. Oduuwwan kan isinitti mo'anii birraa qixxeessaati. Oduuleewwan keenya yerootti akka isin biraan ga'uuf YouTube channel keenya subscribe kan hin goone subscribe, Facebook page keenyas like follow godhadha. Magaalaa Ambootti ijoolleen haadhaa fi abbaa akkasumas obboleessa isaanii du'aan dhaban jireenya daandiitti bahanii turaniif gargaarsi walitti qabamaa jira. Ijoolleen kun jalqaba abbaa isaanii sababa dhukkubaan du'aan dhabanii booda rakkoo nageenya magaalaa Amboo keessatti mudatee tureen irratti obboleessi isaanii ajjeefame. Haati isaanii jalqaba abbaa warraa waliin rakkachaa turte. Miidhaanis itti baay'atee ture. Yeroo ilmi isaanii kun ajjeefamu ammoo inumaa gadda guddaa keessa galanii maatii jiraachisuun ulfaataa dhufe. Xumura irratti haati ijoollee kanaas du'aan boqotanii. Osoo hin turin ammoo ijoolleen durbaa sadan waan itti jiraatan dhabuun jireenya daandiitti bahanii turanii. Erga seenaan isaanii kun miidiyaa hawaasaa irratti bahee namoonni baay'een deeggarsa gochaafii turanii. Jireenya daandii kana irraas baraaranii jiru. Ijoolleen kunis gargaarsa argataniin jireenya daandii irraa baraaramanii jiru. Gargaarsi kunis ammas akkuma itti fufeetti jira. Poolisoonni ajaja mana murtiin hidhamtoota gadhiisan sadii hojiirraa dhaabsifamanii. Sabboontonni badii tokko malee godina Jimbaa aanaa Saaqaa Coorrisaa irratti hidhamanii turan guyyaa lamaan dura mataatti wabii qarshii 10,000 hiikamuun isaanii ni yaadatama. Bu'uuruma ajaja mana murtii godina Jimmaan xalayaan kennameen miseensonni poolisii sadii kan jara kanneen to'annoo jalatti eegaa turan hidhamtoota gadhiisaniiru. Amma odeeffannoon Saaqaarraa bahu akka ibsutti poolisoonni sadan sun kan maqaan isaanii Taarikuu Dassaalenyi Huseen jedhaman hojiirraa dhaabsifamaniiru. Badiin poolisoota sadan kun hojiirraa dhaabsise maal akka ta'ee fi ajaja eenyuun akka tarkaanfiin kun fudhatame hin beekamne. Garuu hidhamtoota sana hiiksisuu irratti manni murtii godinaa fi kaadiroonni aanaa Saaqaa Coorrisaa gidduutti wal hubannoon akka hin turre dubbatamaa jira. Poolisoonni sadan hojiirraa dhabamuun gabaafame kun ajaja mana murtiin hidhamtoota kan gadhiisan kana gochuu isaaniitiif akka yakkaman himamaa jira. Pirezidaantiin naannoo Tigraay marii waloo hunda hirmaachise hin gaggeeffamu yoo ta'e filannoo gaggeessuu irratti akka cichu pirezidaantii itti aanaa naannichaa Dabratsiyoon Dabramikaa'el ibsan. Mootummaan filannoo dheeressuu kan eegale osoo weerarri coronavirusii hin mudatin ta'uu kan dubbatan qondaalli TPLF kun maqaa dhibee kanaan aangoo dheereffachuun sirrii miti jedhaniiru. Rakkoo mudate keessa bahuuf filannoowwan mootummaan dhiyeesse irratti paartileen siyaasaa yaada mormii yoo kaasan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed garuu tibbana ibsa kennan irratti murtee isaanii irratti kan cichanii fi kanneen mootummaa ce'umsaa barbaadan irratti dhaaddatanii turan. Filannoon haa gaggeeffamu yeroo jennu faallaa heera mootummaa taane osoo hin taane heera mootummaa fi mirga lammiileef dhaabbanneeti kan jedhan Dr. Dabratsiyoon Dabramikaa'el qaamni filannoon haa gaggeeffamu jedhu haa tumamu yaadni jedhu yaada dogoggoraati. Ministeerri muummee maaliif akka kana filatan naaf hin galu jedhan. Mootummaan naannoo Tigraay filannoo yeroo isaatti gaggeessuuf yeroo murteessu coronavirusitiif xiyyeeffannoo kennuu dhabuurraa osoo hin taane murtee uummataa fi heera mootummaaf bitamuu kan mul'isudha jedhan. Fulbaana dhufuu booda mootummaan amma aangoo irra jiru sadarkaa kamittuu seera qabeessa hin ta'u kan jedhan Dr. Dabratsiyoon filannoon hin gaggeeffamu taanaan haala hamtuutu mudata jedhan. Filannoo gaggeessuuf kan murteessaniif mirga filuu fi filatamuu lammiilee akka hin sarbamneef ta'uu kan dubbatan qondaalli TPLF kun haalli amma jiru dhimma filannoo dheeressuu fi dhiisuu osoo hin taane murtee uummataa kabajuu dhabuu heera mootummaa kabajuu dhabuudha jedhan. Filannoon hin gaggeeffamu kan jedhamaa jiruuf sababa coronavirusii miti. Dursee osoo fedhiin jiraate caamsaa kana keessa gaggeessuun ni danda'ama ture jechuun durumaanuu filannoo gaggeessuuf fedhiin akka hin turre dubbatan. Rakkoo mudatee furmaata ta'a jechuun filannoowwan mootummaan paarlaamaatiif dhiyeesse mirkanaa irratti filannoodhaan wal qabatee heera mootummaa keessaa wanti hiikamu hin jiru. Waggaa 5 jechuun gaaffii heera mootummaa akka hiikamuuf gaafatame fudhatama dhabsiisan. Yeroo turtii aangoo irraa dheeressuuf jecha sababa garaagaraa dhiyeessuurra uummataa fi paartiilee siyaasaa akkasumas qaamolee dhimmi ilaallatu hunda waliin mari'achuun furmaata barbaaduutu barbaachisa jedhan. Dr. Dabratsiyoon fulbaana dhufuu booda mootummaan amma aangoo irra jiru seera qabeessa waan hin taaneef isa dura filannoo gaggeessuun murteessaadha jedhan.
Itoophiyaatti qorannoo laaboraatoorii sa'aatii 24 keessatti taasifameen namoota 9 irratti vaayirasiin koronaa argame. Sa'aatii 24 darbe keessatti saamudaan namoota 3580 qoratameera. Kanneen keessaa namoota 9 vaayirasichaan qabamuun mirkanaa'uun ministeera fayyaa federaalaa Dr. Liyaa Taaddaseen ibsaniiru. 9 keessaa 4 seenaa imala biyya alaa kan qabanii fi 3 namoota vaayirasichaan qabaman quunnamtii kan qaban, 2 ammoo seenaa imala alaas ta'e quunnamtii namoota kan hin qabne ta'uu ibsameera. Amma ammaatti olii galaan qorannoo laaboraatoorii saamudaa 45,278 hojjetameera. Walii galaan Itoophiyaan lakkoofsa namoota vaayirasichaan qabamanii 272 qaqqabeera. Oduu wal fakkaatuun Oromiyaa keessatti weerara vaayirasii koronaa ittisuuf hojii mana irratti namoota miliyoona 24.6 qaqqabuun danda'ameera jedhame. Biiroon fayyaa naannoo Oromiyaa akka beeksisetti hojii mana irratti kennan abbootii warraa miliyoona 5.7 qaqqabuun danda'ameera jedhame. Itoophiyaatti baatii lamaan darban keessatti namootni 272 vaayirasii koronaan kan qabaman yoo ta'u, kanneen keessaa Oromiyaatti namoonni 17 vaayirasichaan qabamuun mirkanaa'eera. Adaamaatti argamuun isaa erga mirkanaa'ee as hojii mana irratti deemanii adda baasuun bal'inaan hojjetameera jedhame. Itti aanaan hoogganaa biirichaa Dr. Abdulqaadir Galgaloon akka himanitti naannichatti godinaalee 21 fi magaalota 19tti hojiin adda baasuu kun hojjetameera jedhan. Kanaanis abbootii warraa miliyoona 5.7 namoota miliyoona 24.6 qaqqabuun danda'ameera jedhan. Hojicha cimsuuf hojjettoonni eksteenshinii fayyaa 11,700 bobbaafamuu eeraniiru. Uummata miliyoona 40 qaqqabuuf hojjetamaa akka jirus himaniiru. Magaalaan Dirree Daawwaa namoonni 5 vaayirasichaan qabamuun itti mirkanaa'ee as hojii mana irratti adda baasuu kanaan manneen 100,100 qaqqabuun beeksisameera. Magaalaa Sabbataatti namni farda osoo qaluu harkatti qabamee to'annaa jala oolfamuu qajeelchi poolisii magaalaa Sabbataa himee jira. Qajeelchaan poolisii magaalaa Sabbataa abbaan adeemsa qorannoo yakkaa Koomaandar Taaddasa Fufaa akka himanitti shakkamaan kun gocha kana kan raawwate magaalaa Sabbataa aanaa lammaffaa naannoo Alamganaa jedhamuun beekamtutti. Shakkamaan kun gaafa tokko ji'a 9 bara 2012 guyyaa keessaa naannoo sa'aatii 7tti magaalaa Sabbataa ganda Duwwaa 2 dallaa mana barumsaa tokko keessatti osoo qalaa jiru eeruu uummataatiin to'atameera jedhani. Namni gocha safuu uummataa cabsu osoo raawwatu qabame kun foon fardaa kana maaliif oolchuuf akka ture qorannoodhaan kan qulqullaa'u ta'uu himaniiru. Namni kunis yeroo poolisiidhaan to'atamutti qofaa isaa farda kan qalaa ture ta'uu himameera. Shakkamaan kun yeroo ammaa to'annoo poolisii jala kan jiruu fi adeemsi himannaa fi qulqulleessuu raawwatamaa jiraachuus eeraniiru. Namoonni faayidaa malee argachuuf jecha gochoota akkanaa aadaa fi duudhaa uummataa miidhan kana irraa qusachuu akka qabanii fi uummannis qaama seeraa waliin ta'uudhaan namoota gocha akkanaa raawwatan saaxiluu akka qaban dhaamaniiru. Itoophiyaa keessatti gochi beellada kottee duudaa qaluus ta'e nyaataaf oolchuun kan hin deeggaramnee fi ammaa duras naannoo magaalaa Bishooftutti warshaan qalma harree fi alatti erguu banamuun mormii kaasuun akka cufamu ta'uun ni yaadatama. Dhaabbata fayyaa addunyaatti Daayirektarri yaala dhibee tasaa Dr. Miikee Rayaan vaayirasichi yoom akka badu raaguurraaf qusataniiru. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gama isaatiin weeraricha dhiphinaa fi dhukkuba sammuuf sababa ni ta'a jedheera. Vaayirasichi HIV'n haga ammaatti addunyaa kanarraa hin dhabamne. Yaa ta'u malee haala vaayirasicha baruu fi to'achuun danda'ameera jedhan Dr. Rayaan. Dhibee kamiyyuu yeroo itti badu tilmaaman kaa'uun abdii hin qabu jedhaniiru. Haga ammaattis talaallota 100 ta'an irratti qorannoon taasifamaa jira. Yaa ta'u malee vaayirasiin koronaa to'achuuf tattaaffii olaanaan ni barbaachisa jedhaniiru. Daayirektarri dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Teedros Adaanum gama isaaniitiin ammas qorannoon taasifamu cimee yoo itti fufe vaayirasicha to'achuun akka danda'amu ibsaniiru. Carrichi harka keenyarra jira kunis dhimma nama hundaati kan jedhan Dr. Teedros vaayirasicha dhaabuuf hundi keenya shoora keenya ba'uu qabna jedhaniiru. Wayita ammaa kanas addunyaa irratti vaayirasichi namoota miliyoona 4.3 ol irratti argame kan jiru yoo ta'u namoonni 200,000 fi 97 ol ammoo lubbuun isaanii darbeera. Addunyaa kanarraattis namoonni miliyoona 1.5 ammoo weerara vaayirasicharra dandamataniiru. US Chaayinaan qorannoo koronaa vaayirasii na jalaa hatte jechuun himatte. Hakaroonni Chaayinaa waliin hidhata qaban dhaabbilee qorannoo koronaa vaayirasii irratti hojjechaa jiran irratti xiyyeeffataa jiru jedhe qondaaltonni US. FBI akka jedhetti yaalii hakaroonni gareewwan US talaallii yaalii fi qorannoo hojjetaa jiran irratti yaalii hakarummaa argeera jedhe. US yeroo dheeraadhaaf yakka saayibariitiin Chaayinaa himachaa kan turte yoo ta'us Chaayinaan gamisheetiin haalaa turte. Weerarri koronaa vaayirasii biyyoota lamaan gidduutti sodaa jiru akka hammaatu taasiseera. Isaan lamaan weerara kana to'achuu dadhabuu isaaniitiif wal qeeqaa jiru. Koronaa vaayirasiin waraana kamiyyuu caalaa US miidhaa jira. Trump imala Awurooppaa gara US taasifamu
dhaabsisaniiru. Biiroon qorannoo federaalaa FBI fi ejensiin nageenyummaa saayibarii fi misooma waliin ta'uudhaan gaafa roobii akeekkachiisa kennaniiru. Oduuleewwan har'aaf qindeeffanne kanneen turaniim oduuleewwan kanneen birootiin haga wal arginutti nagaan nuuf ta'a.